በቀራ ናችሁ። ማንኒ ወንድ ሳልፈዱ ሀቢቢ ከነ አንንጀነ ሳይንስ ጀደ በር አንንጀነ ከነ ሳይንስ ጀደ ነማ ከነ ገቀበ ሲኒ ሂሙዳ ቡራ ከታርተኒ ሲኑዩ ከነ ሀዳ ፋጤ ዲሚቲ ከጀደ ሳይንስ ጀደ ማፍ ታብታብ እንጎተና ኢንሻአላህ ታብታብ ጎዳ አርጊተኒ አና ሲቲ ታየ ጭጭ ታይሲን ኮሜንት ይላም ቡሃርተኒ ከነ ኛተኒ ታብ ጎዳ ታብታብ ፊ ኮፕሊንግ ጎዳ አጋሲን ታብታብ ተነኩመ ዲደም አንባስተኒ ትናሰ ወላሂ ማልቶ ነገልጭ አና ዮታቴ ትንጀቴ ሉከትያ ኢንሻአላህ ከቀሌንሲ ነጅዱ ሂምባነት ግርግዳ ከነ ረጊዜ አሲ አከነ ተልቀ ጀልቼ ትንጀ አከነ ሉከትያ ተና አከነ ወሊ ቀበ ግርግዳ ሮልቀ ጀልቼ ረፋ ማልቶ ነጋይ ፈያከ ሰኒ ፋሰያ ረመለ ኮባይ ሄርማኒ ይጉርስሜት ታው ዋንበሬዳ ሹምቤ ማ ሹቤ ከይት ይዲ ሹጣም ኢራዮታቴ ከነኛ ዱበርቲዮታቴ ከነ ሊቅምሲ አጠራው ጉርስሜት ዮታ ማራቆ ቀበ ሆለይን ካደ ኮት እንደማትለ ደም ኮንካ ደንቆሮ ሜዲን ሆላ ሜዲን ረኤ ወላይ በሩምሳ ተከን ቀቡ ነምኒ ኬን በሩምሳ ተክ ወኒ ነምኒ ኬን ነጎኑ ደንዳው ዮ ጅራቴ ጉዳን ረኤቲ ሱጋፋ ቢያ በይለ ወኒ ነምኒ ኬን ነጎኑ ደንዳው ዮ ጅራቴ ጉዳን በሩምሳ ነው ሀንቀት ወንኑማን ኢትዮጵያ ሜጋፈ ቢያባተ ጎቱሜ ማሪ ነው ጉዳን ሲነርጊተን ማኪና መካና ሆዱ ዩነ ሙራሳ ቤክ ወኒ ጉዳን ቤክ ማሪ ኩሽና መከሳ ዋደላ ጎዳ ረኤ መቲሱ nama tokko chame computer tuttuqu beeku bar nama muraasa bar namni ko waa'ee computer beeku hin jiru barumsatu sin yankata ya ganzab daa saayone ya amro daa naachon nante namni tokko gaafa waan takka jedhati nyale safu a'udhu billah safu ama me demte din commenti jalatti baka commenti ke wa video namni goraabeti post ni godhate safu safu daba a'udhu billah safu wallahi wasargeni ajjeza habibti tiya ana ajjezu disi ate dufu tante tun ajjevtu wallahi safu da me parti tu fiti safu dabo makanu nyatta safu وان صفو مالدات صفوني وان صفو جلا ما مالدات انا مو بدات قيات بدا ليس مو يدام يتقيلت كومنت صفون وجن يلت تلت كومنتي يقولوا صفو دا يجول صفو دا بدي صفو يلت تلت صفو كومنتي برسو نو متاني ساتو صفو سبحان الله أعوذ بالله ربي سهاك جيتشو أعوذ بالله ربي سنها بلس تقافوا يا ألفوفته وقافوا ألفوفته هم بيني قافوا ألفوفته هم بيتو هاقا مانا جسيبته سنجته حبيبتي قافا قام مال قوتا يا إني ديمس وانساني دي هفتا يجود akan ma bilaju mati diramba yala hudun sini radum ti shamaran tena takata kecu kasin jata bangga davi wanno ga makana aku makan keti biasan kesa yero daf jirata asfude judaram ni tiketi wanno cancel gote hikama sa cancel gote ni liar kana ma kesa jirata cancel gote ate kara biyati kalau jidenna khasara jirati shamaran tena bar dirakenna tin olle dhiira keenya irraa rifeensa irraa cirtanii mana itti ijaartanii
kiraa manarraa kan faltanii manja abbaa manja fiqaatii gootanii dhiira keenyatti hin oolle dhiira keenya ka ofii fuunu sanitti hin oolle hin heerumne hin fuune jechuudha. Habiibti maal fayyada hin jaalla. Gargariin taaptaa masan illee akkuma dhiira keenya sanitti uyyuu waan argattu garaa fayyadate jechuudha. Kasaara ta'u wal kasaaruuna. Lukaas hin jedha. Kasaaraa guddaa keessa jirtan kasaaraa hamaa keessa. Yaa heerumu yaa fuudhu. Lakki hin fuunu nu heerumna jettanii miti. Gaafa heerumtaan amma waan baruuf isinii ta'u. Amma wanti guddaan isii shantaa birrii shanta madaabiin qabattu kanniin jechuudha. Shanta riyaala 800 yookaan riyaala 1000 caama riyaala 500 warqii giraama 10 yookaan giraama 5 wanni isin waa mormarraa qabdu achi ngargaan iPhone doolaara 2500 si jibbee mitaadhaan fayu fagaadhee kan biyyarra bahu. Habibti calm down Habibti calm down jireenya baruun qabdu jireenya baruu waata kan qabdu fuuldurri kan kee zero kajaalatte Bangaali kajaalatte Hindi fuuldurri kan kee zero Habibti qullaadha fuuldurri kan kee wannummaan takka te qabdu tokko hin jiru. Gaafa ji'a 5 yookaan gaafa ji'a 6 poolisiin qabdee sirraa gara biyyaa galchiti yookaan addagaa makiinaatiin sirraa du'a yookaan tabiraatitu sirraa fudhata yookaan oluma ka'eetu maanuu hin miliqaa jechuudha. Ati kamaal jechuun maayisaanii kan kee of gossaarta Habibti. Eenyuuf maayisaanii keessan of gossaartan? Eega dhala dhabdeetiin jette shakkalachuu qabda akka gaariitti. Shakkaladhaa waan jireenya keessanii boru ta'u. Fakkeenyaaf ati warqii mormaa qabda, warqii gurraa qabda, warqii harkaa qabda jechuun hanga handhuura tanaatti bichisiisuu qabda warqii dhiirri yoo isin jaalatte jechuudha. Hanga handhuura tanaa kun bakka jijjii kiyyaa waraannatte kana jechuudha kun as hanga asiititti jechuudha hanga bakka sanaatitti. Maaliin goota ta'eessaa bittoon isin jedhe kun warqii asii bitadhin kun bakka kana jechuudha. Handhuura kanarra bakka jijjii kiyyaa waraannatte kan as kun bakka kana kun as waraannachuu barbaade kun asitti. Funyaan irraas arraba keessa bichisiisi. Gaafa kana akka nama doolaara baankii ol kaateeti deebiftee gurgurattaa jechuudha. Why is this kasaara Habibti? Why is this kasaara? Hin fuune hin heerumne keessattuu kasaaraa shamarran Oromootan. Kasaaraa shamarran Oromoo mee shamarran Amaaraa laala akkanuma taatee teettee. Kan taate humar heeri makana kaarte akkan taate tette tahu wuy kante kayalle mine kayalle mu yene geta yene wudi ነገር hante uko yalla sጦታ ነው hante uko yene mar yene dasta ante kalle lumangada kana kasalam aለ የኔ ጌታ የኔ ሁሉ ነገር የኔ ጣፋጭ የኔ ጌታ የኔ አባት አላህ የሰጣ ጊፍት ጀተቱማ ሀቢብቲያ ዲር ከሰን ቆሊ ወጋ መቀታየ ወርቂ ጉያ ተከሲቢቱ ሚቲ ጉያ ተከፎን አካስኛችም ነኩን ደሜ ሲዳፍ ወርቂ ቢታ ዋይዚስ ከሳራ ቢርታ ማን ከሳራ ሸመረን ከነኩን kasarta mon kasar garaagarummaa shamarran Amaaraatiif shamarran Oromoo yoo jiraate shamarran Oromoodhaan jira miti fuuluma kana inshallah laale ka michiqa yookaan ammoo buhoo jechuudha daabboo godhuuf bukeessaniitiin kaameraan bira taree argitanii akkuma dhiira bira dubartii bira dhanne eeguudha. Achi dhaquu bahe. Isi bira dhaquu bahe. Isi bira jira. Silkiin kaasu. Maal rakkatee silkii kaasa. Rabbi balaan seenetti haa buusu. Qiyaamaan isatti haa buutu.
dachiin isaanaa garagaltu samiin isatti haa jittu achi dhaqe habibti yookaan adagaa makiinaatiin du'ee jira taa'inni abaarsuma guxxeetii shamarran kenna bara guxxeetii shamarran oromoo guddaan maali abaarsu abaar rabbi balaa isatti haa buusu qiyaamaan isatti haa buutu dachiin isaan gara haa galtu ilmoo isaatii waliin mana nagatee achi dhaqe achi fixe isii bira jira isii bira dhaqe yookaan ni olfannisanii waaliqii namaa nyaatee olfannisanii jala kanaan raqamaa jiran jala kanaan mataa shabbeena kanaan ol bobeessaa jiran waaliqii namaa nyaatee yookaan waa hatee qabaniitiin dhukkee irraa kaasaa jiran yookaan adagaa makiinaatiin du'ee reeffa isaarra salaataadhaan quban qabdu siin kun manuma keessa teessee qamisii ofirra fittee coggaarraa uffittee yoo lubbuudhaan waa jiraatee yookaan galgala galeetiin jedhe saanii gara manni itti nyaate achi hin fuune ijoolleen isii badhee badhee jirte qamisii edda bulteen jirti. Habibti ati inshallah fuula kan kee risaa congullee fuudhuuf ta'u fakkeessitee fuula kan kee keettee inshallah dhiirri akkamiin mana keessa ol galee gattaa akkamiin ol galee gattaa mana keessatti ati kun fuula kan kee jettee akkanatti teetta eessaan ol seena gizee inni lafa ol galee jedha Habibti waan barbaade balleessee haa galu horii dhiigan qabne harkaa qabda horii dhiigan qabne harkaa qaba. waan barbaade balleessee haa galu isaa rabbi waliin beekaa miti itti dhiisiti gizee galeetiin jedhe yenee paastaa yenee mokoron yenee timaatim yenee yebassalee unqulaal maal siifaa ta'u maal barbaade kootu gali taa'i nyaadhu kootu olaa galu malatti diqqoo booda birrii qara hin jirre fuudhee bahee foon bitee deebi'a. Hadda foon na barbaachisa maal akka ta'e hin beeku foon na dharraasisa akka malee kana na hawwisiisee jira foon lubbuu waan qabdu kiisiidha yoon qabaanne bakka dhiisii yookaan ammoo wama qabdu nuu bitika Habibti tajirtu kotootee fuudhee dhaqee bita tajirtu kotootee gizeen yalarraa ol galeetiin jedhe gottottee akkana qabdeetiin eessa oltee galteen jedhin lash jalaa gadi lash jalaa gadi lash lasas jalaa gadi jedhe gizee baheetiin jedhu kanaaf kana hataaya akkana goggodhiiti amma gariin ganama gizee biraa uffatee bahu kootima inni uffatee bahu tan beenne jira bar waa yaa gurraacha uffatee bahee yaa diimaa uffatee bahee hin beektu gizee inni bahuun argitu gizee inni galuun argitu this is problem abbaa manaa keessan ofii gattanii kaatanii gaafa namni lafarraa fudhate ammoo hinaaffaadha iyyaansaan si dadhabanii jechuudha kana nyaattaa ofii keessanii gattanii kaatanii Habibti isitu lafa gate ta'an qaba qabdu yoo fudhatte si maaltu si rakkise booti firendiin inni nu qara booti firendiidha wifi hin takkaadha booti firendiin sin boochisin sin qoco'in Habibti booti firendiidhaa fi wifi hin takka booti firendii haguma yeroo bira jirtuuti kontaakti walitti taatanii jechuudha gizee irraa lixxeetiin jette yookaan ammoo gizee addaan deemne irra sirraa achi fagaateetiin jedhe kutee jechuudha booti firendiinii fi abbaan manaa waladda amma gariin bakka jaarsaa kennan fuutee booti firendii kenniti booti firendiin hanguma gaafa ati bira jirtuuti wifiidha jechuudha gizee biraa lixxe sirraa cita siniif galee bakka booti firendiidha kennanii fuutanii jaarsaa kennitanii rakkanne isinii waliin isinillee dhiirri kenna jechuudha ka mataa paastaa kun jechuudha maammadoo mataa paastaadha ka jiruun harka shakshak jette haga dandeettaniin dubartii fuudhuuf yaada dubartiin isin fuudhaa jirti rakkanne dubartiin si fuute ati akkamitti jala ciiftamee na himu mee rabbumaa jedhaati jibbaa kennaaf haasayaarti illee hin jedhina ijoolleen dhiira dubartiin kiraa manaa sirraa kanfalaa rifeensa kan keessirraa ciraa manjaa fi qaadii si barsiiftee abbaa makiinaa si gootee dubartiin deebitee birrii gabbara san sirraa gabbartee rabbumaaf rasuulii jedhiiti ati gammachuudhaan galtee garuu jala ciiftaati min simmeetta sammaa
obboleessa kiyya yoo hin qabne waggaa sadii kuulii cabsii ka'i fuudhi. Kuulii cabsii ka'i shintibeetii namaa miicii ka'i dhagaa liqimsiitii fuudhii siin jedhaa bar. Maal godha? Amma yookaan arsiidha intala jimmaa takka fuudhe. Lubbu wayyee lubbuu jettiin isin akkasiin jedhu. Mana amma jimma bitteessan kawra keessan bira bitteessan ni gurgurtaa miti dee Shaashamannee mana biraa binna yookaan ammoo Asallaan mana biraa binna mana jimmatti amma ijaarteessan ni gurgurtaa miti innan jedhee jetti heen gurgura kaa maan rakkoo qaban gurgura akkas lubbuuti gurguriiti obboleessa kan kee obboleessi kiyyaaf obboleessi kan kee walitti dhufanii haa gurguranii Shaashamannee mana biraa ijaarraa. Kun jechuun maal inni kootii kana amma akkana uffadheeraa miti galabbatanii uffachuu jechuu habiibii kiyya. Yoo akka kan keeti mana jimmaa gurgursiiftee Shaashamannee mana biraa birrii saniin ijaartee kama isiitti galtee jechuudha. Dirreematu jimmaa fi arsii ta'e malee jechuudha. Kootii makana jechuudha. Adii makana gurraachuma kana jechuudha. Deebitee adii gootee uffattee jechuudha. Wannummaan garaagara tokko hin jiru. Siigalee. Amma ka jimmaa kana lubbuu koo wayyee akkisiin jedhu innan jedhe maal jette wanni jette maal inni lubbuu koo badaan si jaaladhaa bar siin adda bahuun barbaadu bar akkisiin jedhu innan jedhe mana wannoo sani bicuullee si sodaataa jira. Badallee akka si onnan jenne ni beektaa badallee akka si danfarre ni beektaa mana amma achi qabdu sanii osoo gurgurtee akkas goone hoo. Ishi kaa lubbuu kee birriin baankii keessallee akkasi jira bar maaliyyoon illee akkasi jira bar maaliyyoon illee akkasi jira bar. Gaaf kan fuutee mana san gurgurte shamarran gargariin ufumaa qalleellamtee jettee haala ubbaafti bar. Ofuma kan as keessa qotottee fuutee kaatee gaaf kan boot. As keessa qottee as keessa obbaaftee bar as keessa jettee as keessa qottee obbaaftee. Habibti gaafa duraa eenyutu as keessa qottee obbaase siin jedhe nu jajjee as keessa qottee obbaaftee. Hayi maaltu qottee as keessa baase siin jedhe waan dalagatte hunda. Maasari birree hagas qaba. Faasari birree hagas qaba. Biraasari birree hagas qaba. Birree hagas dalagee hagasii qaba. Mana achii qaba. Lafa achii qaba. Gaafuma jaalattu ati qo'i isa bitaa hartaa bar bittee bara bibti bittee jechuudha. Warreedii bittanii bar dhiira bitaa hartanii bar. Anan bakka kanatti dhiirri badii hin qabu. Bakka kanatti dhiirri badii gatii hin qabu. Situ gabaa dhaabatee akka nama timaatimii bituuti bitee jechuudha. Boo'icha keessan dadhabne. Shee Anwaaritti achi as gargaltan deemtanii dhaqxanii intaloota akka maalii Habiibaa jedhan sanitti afaan Amaariffaatiin. Isti malaamalin Habiibaa haboo Habiibayyee isti hanchi ka'alesh inee ka'alxafaan malaamalin malli si jalaa habatu ta malli harkaa badee karaa malli si harkaa badee jennaan baddeeyatuyyuu. Habibti gaafa kaateetiin hojjattee mallaqa kan kee argattu waan madaamin sii kennitu guutuu dhiiratti himin baay'isawwee jechuudha. Inshaallah abbaa manaa kan kee yoo ta'e dhiiratti dhageeffadha. Dubartiin takka tanuma qabdii feerumti. Tanuma bichaa qabdiidhaaf. Wallaahi akka dhiiraa waliin itti jiraatan hin beeku. Tanuma bicha turre jiraa feerumti. Takana qabdu dhiira argaan dhabdu jettee akka wanti takka qarbiin nagaa isii haa taatu. Tanuma bichatu jiraa feerumti malee. Waa akkaataa dhiiraa waliin itti jiraatan akkamitti akka dhiiraa waliin deeman dhiirri tunuu maal akka taate wanni isin irraa beektu hin jirtu. Obboleettiitii jimmaa fidee rabbiin arsitti walitti isin dabalee foon tokko isin godhee foon keessan lamaan wal hammachiise. Arsii fuudhee wallaggatti fuudhee walitti isin dabalee rabbiin foon tokko isin godhe. Namni kun nyaapa. Argitee nyaapa ilma haadha ormaatii jechuudha. You understand me? Gatii kana ta'eef dhiiratti akkuma garatti waan hunda gadi hin nyaanne san waan hunda hin dhiiftu waan hunda gara gadi hin nyaattu jechuudha.
qoxxamaan tokkicha mojo jedha mojotti si haa awwaalan deem mojo maal gooti mi hoolaa akka kan keeti wutai qimaalaam waa hunda garatti gadi nyaatan waa hunda hin dhiisanii jetti Oromoo dhiiruma tanatti waa hunda hin himan waa hunda hin dhiisan waa hunda dhiiratti himan waa hunda hin dhiisan ganama galgal tus haati irraa yoo waa dhagette abbaa kan irraa yoo waa dhagette haadha isaa irraa yoo waa dhagette obboleettii isaa irraa yoo dhagette gaaf kan simaa jibbaa deema jechuudha waa hunda dhiiratti himan waa hunda hin dhiisan barqaama kan kee kana irraa barqaama kan kee kana irraa bakka irraa qaanfattu fa'aa jiraachuu danda'a siif galee waa hunda itti himan dhiiratti waa hunda baasanii ittiin garsiisan usuma mana keessaa qabdu cinaa dagalee qabaa cinaa hadda mana keessaa qabda daakuu kiiloo takka fuutee marqitee gizee gadi bahee keessummaa beeloftee wayii yookaan ammoo nama jabaa wayii balbala jalatti argee ol sitti hin deebi'e habibti qamisii jilba irratti ol saaqattee qachaa keessa fiigichaan kutti ollaa dhatti mana kaannatti wayii marqii ganama marqameeti walakkaan distii keessatti hafee walakkaan saanii bahe sun deebi'ee ifa maare salphina kan keeti jechuudha. Kanaaf gaafa heerumtani duraan dursaati dhiirri kun nyaapha siif hin beeku dhabdee siif hin beeku mallaqa keessan kan hojjetattanii jettan haaf godhadha haaf diqqoo harka qabadha mee madaamin fakkeenya birrii Dubaayii 3,000 sii kan faltee haa jedhu 1,800 itti himi taan dhofadhu 1,800 itti himi taan dhofadhu si qirqirsa kunoo lubbuu kiyya barbaan si dhosse wayiiti jira wallaahi gaafas miira keessa galee waa si dhosse lubbuu sitti himu laa wallaahi bakka sitti himu na aartaaree wallaahi rabbiin dachiin haa godhu sitti naaru rabbiin samiin haa godhu sitti naaru rabbi akkasuma haa godhu sitti naaru dhagaa natti haa buusu sitti naaru habiibti gaafa duraa maal namaaf himta hadda maaltu si qirqirsa gaafuma duraa sammaa dhossiti hichiti taanaan dhossitee miti hadda taata maaltu si qirqirsa wanni hadha si qirqirse maal dhossite kalaas dhoffadhu dhossitee miti dhoffadhu bakka dhiirri kun mallaqa kan keetiif sin fuudhu jaalalaan si dhufee jaalalaan si fuudhee miti taadaa inni namni ati wanni isa bittuuf maal inni mallaqa eega jaalalaan si dhufee si fuudhee jedhe wanni ati isa bittuuf maal inni shunkurtiidha moo inni shunkurtiidha moo timaatimii sadi badduun ta'ina afur badduun ta'ina keessattuu shamarran waa harargeen illee wayyaa keessattuu jimmaaf arsiin jechuudha jimmaaf arsiin ta arsiidha ormii haqa jiraattuu san dhiiraaf jecha jiraatti shamarran arsii shamarran jimmaa gara laafummaa isiititu isii balleessa ta jimmaa gara laafummaa isiititu isii balleessa jechuudha ta arsii haqa jiraattuu san dhiiraaf jecha jiraatti haga jiraatu san dhiiraaf jiraatti jechuudha sadi badduu afur badduun ta'ina mallaqa keessanitti hin oolle jireenya keessanitti hin oolle isatti hin oolle maatii keessanitti hin oolle waa afuriin badduun ta'ina waa afuriin isiniif galee waa afuriin badduun ta'ina yaa kaa mallaqa kan keetitti ooli gaafati waa qabaattee namni waa sitti beeke waa qabaattee waa sitti beeke wallaahi rabbitti kakadhe ka makiinaa ka xiyyaara ofutu gabba'ee nagas gaafata inshaalla dullattii feete ta'i sukkarmaami moo shukkarmaami jedhan kun ota ameerikaa irra jirtu sana gati masiin mallaqa qabduuf Itoophiyaa dhattee bar mucaa qacalee bar harma haadhaan hoone kana fuutee deebiti bar yoo isinii kime jechuudha haati ilmoo 8 haati ilmoo 9 Itoophiyaa dhattee mucaa qacalee kana fuutee deebiti sunillee ima bitatti bituma sunillee ima bitti gaafa Ameerikaa dhaqee gaafa Ameerikaa seeneetiin jedhe